Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota kiyya kan nagaa fayyaa isin jecha obboleeyyan kiyya irra gaa'uun manneen amma laaltanii gartu kun manni haaraa Abrahaam boodaan kireessee jira. Manni kun isa boodaan kireesseetiin egaa amma meeshaa sana bitee erguutti jira obboleeyyan kiyya amma egaa wallahi insha Allah rabbiin egaa nu haa milkeessinis egaa qophiin tiyya ni fuudhaa jeetiin qopheeffatu jira. Golachatis itti himeetiin ture lafa jalaani. Gaafa inni na bira ga'e egaa waan qopheessaa sufkuraa isa godhu deemus walumaanuu laallaa obboleeyyan kiyya insha Allah nuno shamarran na bira garte kunu tun qaadimaatiyya tun obboleetti qaadimaatiyyaati waan ta'eef obboleeyyan kiyya huno manneen isin laaltanii gartan kuni mana isa duubaan kireessee jira. Isa duubaan waan kireessee meeshaa kotta qaba kotta fudha fudha. Qaba ol seena asumaan. Insha Allah yaa golochaa rabbi nagaan nu haa fidu. Rabbi jira insha Allah yaa golochaa ni dhufa. Mana kana guutuu isa duubaan kireessee inni quban qabu waan ta'eef asitti galle gaa insha Allah. Obboleeyyan kiyya du'aan teessan qeebalamtee jirti hordoftoota fi daawwattoota kiyya. Kunoo mannaa laalaa kan mala. Manni kun hundi isa duubaan kireesse laa. Gibbii tana guututti. Gaafa inni golochaan dhufe inni gaa waan inni sisarraa gartanii bartanii kunoo numa jala koota. Kanaaf obboleeyyan kiyya manni kana onoo kana fakkaata. Golochaan gaafa dhufe gaa maal jaa ni gammadaaf fi nitti gaddaa walumaanuu laala obboleeyyan kiyya insha Allah. Kamanni gammada malee waan itti aaru hin qabu waan jechuudha itti amanaa waan ta'eef manni bareedadha. Golochaan gaa ani akka obboleessa kiyya guddatti waan laaluuf isa kana uf dura dhaabeetiin gaa akka obboleessa guddatti isaan natti fuudhaa jeetti mana kana hundaa walumaanuu horeesse inni narraa fagaatuun hin ta'u. Kanaafuu golochaan waan obboleessa kiyya guddaa ta'eef Kennaa guddoo ajaa'ibaa takkaa jira. Kennaa kana yeroo inni na bira ga'e itti hima malee kennaan amma itti himu waan hin dubbatuun ta'u waan ta'eef gaafa inni yeroo na bira ga'e kana gaa. Waan akka ajaa'ibaa waan ajaa'ibaati kennaan jabduudha insha Allah. Kanaafuu gaa obboleeyyan kiyya rabbii umrii nu haa dheeressu golochaa kana rabbiin ammallee umrii dheertuu rabbii hamtuu isarraa haa qabu. Ammallee rabbi nagaan asitti nutti haa fidu insha Allah obboleeyyan kiyya waan biraatiiti annin gammadee isa gammachiisuu fi waan kana hunda fuudha kiyya kanas yoo inni hin jiraanne dhufuun kiyya hin ta'u abadan. Jira yoo inni hin jiraanne fuudhumaa hin fuudhu waan ta'eef inni waan lubbuun jiruuf yoo amma kana dhaqqabadhaa fuudha kana dhalaa ta'e qopheessee jechuudha. Qaadhimas qopheeffadhee inni fuudhaa jeetin kanaafuu insha Allah mana kana kireessinee isattillee lafa jalaan walee itti hittimee waan hunda ganaadhaa keessatti hin himne waan ta'eef waa'ee fuudhatti dubbadhe malee. Kanaaf obboleeyyan keenya gaafni na bira ga'e nattis ni fuudha waan kennaa qopheesse gaafa sana argaa insha Allah du'aayin warra obboleeyyan xiyyaa du'aayin teessan ni qeebalamti du'aayin gaa wardaa fi biiftuu waliin dhaanii akkasii wardaan harkaa baafatte insha Allah gaa amma gaa wan namaan isin wal barsiisa namni isin wal barsiisu kootame caaltuu xiyyaa wal barsiisa obboleeyyan kiyya gaa maqaa isaanii ni barattanii. Kanaafuu beelota sitti obboleettii sitti jira wal bardhame maqaa kan keessi nu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa jirtanii fayyaadha. Akkami nagaa qabdanii fayyaadha. Jirra kanoo galata rabbii. Anis maqaan kiyya Caaltuu anaan jaanii. Akkam isin garuu nagaa qabdanii noo jirra nutis galata rabbii. Biin kunis miskiinaa waan inni naameefis hin beeku. Ganuma waan inni naameefis baradha. Inootii tana gaa wanni juusii waan inni naamifis hin beeku inninis miskiina ganaa waan inni naamifis ganaadhan baradha. Tanaafuu gaa inoo biinillee mana kanatti nu yaame tanaafuu inoo gololchaa wajjin duraan dararamaa turanii tanaafuu gololchallee amma alhamdulillah rabbi baasee jira wardallee rabbi baasee jira tanaafuu inninis inoo amma dhufu jira kanan isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Maqaan kiyya Raadha Jaamaa. Nuti saabtittii tiyya tana wajjin nuti wajjin biiniin nu affeeree jira. Waan inni itti nu affeereef walumaan laallaa. Wardallee rabbiin baase, gololchallee rabbiin baase. Saniifuu nu wajjin deemaadhaatii laalaame waan jiru wajjumaan laallaa haa laallu walumaan waan ta'eefu. Mee biiniin kunillee miskiina. Egaa kanaafuu obboleeyyan kiyya egaa kunoo laal shamarran kun akkami ijoollee babbareedduu qaqqaalii tanaan na biratti argama. Kanaafuu obboleeyyan kiyya inshaa Allah gololchaan gaafa na bira dhufe egaa tan qaadhimadhee asuma keessatti nan garsiisaa ittin hima yoo inni na bira hin jiraanne hin fuudhu jeetin anilleen. Isa duubaa fuudhee maatii horachuu natti hin tolu waan hin taaneef hanga biraan dhufu mana kanas kireessatti isatti himne beekadha. Mana kana kireessuu isaa manatti isatti himne, isa duubaan kireessee qopheessee kun olaa miyyoo bareedduu tana qaadhimaa tiyya tana waan taateef. Kanaaf obboleeyyan kiyya, insha Allah du'aan teessan ta hanga amma duraatis nu taate jirti, ammallee du'aan teessan ni qeebalamtii. Itti fufa obboleeyyan kiyya, insha Allah gololchaa hanga na bira ga'utti du'aa naa godhaadha. Karaadha jira, dhufu jira. Hanga inni dhufu isuma eeguuf hin ga'an. Fiidoo tana odoo inni hin dhufneen fiidoo maree isin maxxansa jeetiin akkatti jarjaree viidiyoo maru jira. Obboleeyyan kiyya, insha Allah gololchaan kun jechuun an akka obboleessa kiyya wajji dhala caalaa isa waan wajji tureefin yoo inni na bira jiraate sila qaatan fuudhuu ture. Inni akkas ta'uu isaatis gaanii gartanii ammoo amma diina harkaa bahee dhufutti jira. Waan inni karaa jiruufin ammoo qopheesse qaadhimaa tiyyannan qopheeffadhe, mana kana isaa duba kireessee ammoo gaafa inni na bira gahe waan ana qopheesse isaa qophaa'ee isa wanni godhuuf. Insha Allah obboleeyyan kiyya, du'aan teessan wallaahi haala nu bira dhaabbattee. Oromoo tiyya, isinin jaaladha, isinin kabaja. Ammallee hanga isin kabaju caalaa gololcha isallee nan kabaja waan ta'e isin jaaladha. Oromoo tiyya, wallaahi anninnaa gammachuutiin gaa qaadhimaa yeroo warra fuudhetti maatii horaa gizeen jedhe yoo inni na dura deemee natti hin fuune natti hin toluu. Yoo inni na bira dhaabbate akka obbolummaatti akka duraa wajji nyaannee wajji jirutti ammallee inni yoo na bira jiraate fedha malee isa duuba fuudhuu hin qabuu jeetiin qopheessee. Insha Allahi kunoo mannis kana fakkaata. Obboleeyyan kiyya, ilaalame. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, rabbiin nu maddii haa ga'u. Gaafa inni na bira dhufe gaa kennaan isaa qophoottee taa'u jirtus ta ajaa'ibaa tanaati. Insha Allah gaafa inni na bira ga'e waan gaa qophaa'ee taa'u jira. Gaa isinuu ni gartanii gammachuu ajaa'ibaa tana keessa kutee inni waan jiru isinuu ni gartanii. Gololchaa gaa jecha inni dubbaturraa isin ni beeyta waan ta'eef nama gammachiisa malee, waan jechi isaa nama gammachiisa malee jecha nama aarsu waan hin dubbanneef. Kanaaf obboleeyyan kiyya, rabbi warra wajji haa turu, rabbi nu haa godhu, du'aa nu godha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.